Homaan qabu jechuudha. Yoo achirraa rakaatanii kee salaattee irraa kaate, rabbii kee kadhatteeti, yoo dandeessee lafti banaa ta'e, Ka'abaat deebita Hajar al-Aswad ziyaaruuf. Xawaafaa miti, Hajar al-Aswad ziyaaruuf. Yoo laaltee lafti sitti zahmaa ta'ee karaan seenaniin hin jirre, daftee laga buutee, laga xiqqaa tokko amma achuma dhiyoo jira, bishaan zamzamaa dhugda. Hojii hajjiiti, beekadhu. Achirraa bishaan zamzamaa dhugdeet achumaan gara bitaa qabattee bayna Safaa wal Marwaa. Gaara Safaa fi Marwaa jedhamu jira. Katabaa jira, bakka addan ni beeka nam cuftinuu, achi deemta jechuu. Amma hanqa achi deemtu tana wayyaa tantee biran dabre, wayyaa tantee hoggu xawaafaa dhuftu bobaa jalaan fudhatta. Hoggu dura, hoggu xawaafaa Kaabaa jalqabdu san, bobaa jalaan fudhatteeti torbanuu akkasitti xawaafta jechuu, kaceekuun kee kun qullaa. Amma hoggu xawaafa fixattee rakaatayni salaatu maqaama Ibraahim bira dhufte, huccuu tantee of gubbaat deeffatta jechuu. Ka bobaa jalaan fudhatte san of gubbaat deebifatteet dhayxee gartanii salaata kee salaattee kaatee, bisaan kan kee dhugdee kaatee, xawaafa kan kee deemta. Amma xawaafaa miti kun, sa'yii jedhama. Safaarraa qabdee bakka Marwaatti tokko, Marwaarraa bakka Safaatti illee yoo deebitu akkasuma lama jechuu. Jidduu tana gartee Rasuul Rabbii waan inni nu qaraasise, yoo ati dhayxee Safaarratti ol baate, ta duraa gaara Safaa jedhan, amma tulluu xiqqaa takka ammayi lafa jajjaaramee dhumee jira, yoo achi gubbaa dhaabbattu du'aayaati qaraatu jira ka Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qara'anuun jaan. Maali du'aayin sun? لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Akkas jedhee Rasuul Rabbi alayhi salaam. Yoo dandeessee Kaabaa achirra dhaabattee arguu dandeesse, irra caalaadha jedhan. Amma garuu jaarmayaan cufanii jiranii, jaarmaya hedduu, jidaara hedduu si dura jira, hin dandeessu arkuu. Arkuun dirqamaa miti duuba, laakiin Safaa dhaabbattee argitee Kaabaatti as garagaltee du'aayii kana qara'uu si barbaachisa. Achi dhaabbattee du'aayii biraatti dabalatta, waan Rabbi si laaffise. Eegas achi kaateeti gaara Safaarraa gabbuutee aayata Quraankii gartee Rabbiin guddaan buuse san: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. آية سنقراتي akkasi gartanii duuba laga Safaa gartaniitti gabbuutee, yoo laga Safaa gabbuutu argitee laayitii gartee greenaa tokko jira laga keessa jechuu. Laayitii greenaa irra jalqabdee tolchanii jiran, amma hanqa laayitii lammataa geessutti ni sussukta. Sussuka gartee xiqqoo kaf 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 jettee ceetu san, yoo karaan jiraate, yoo zahmaanarra miliyoonarra jira, namni guddatee jira.